Shiraa fi duula hamaatu Sonaa Taakkalaa irratti adeemaa jira. Dubbiin kun dubbii callisanii akka qoosaatti bira darbanii miti. Dubbii hamtuudha. Egaa nama gaafuma dhabne qofa boo'uun sirrii miti. Sonaa irratti wanti gidduu kana deemaa jiru waan baay'ee hamaa fi balaa guddaa gara fuulduraatti fiduu danda'udha. Akkuma beekamu weellisaa Sonaa Taakkalaa sirba warra boolee jedhuun uummata Oromoo biratti kan beekame akkasumas sabaaf sablammii hedduu biratti kan dhageettii argatedha. Sonaa Taakkalaa sirba isaa warra boolee jedhuun uummata Oromoo biratti dhageettii guddaa kan argate haa ta'uyyuu malee warra alagaa biratti garuu qeeqaa fi ija komiitiin ilaalameera. Sanaanis yeroo sanatti duula hamaa irratti gaggeessaa turaniiru. Egaa ammas Sonaan guyyaa kaleessaa kana sirba Afrikaa jedhu qabatee dhufuunsaa ni yaadatama. Sanaan wal qabatee ammallee duula jajjabaatu Sonaa irratti deemaa jira. Namoonni arganii fi namoonni quba qabanis akkuma qoosaatti bira darbaa yeroo isaan jiran mul'ata. Kuni garuu waan ta'uu hin malledha. Tarii wanti har'a nuti akka qoosaatti ilaallu boru mucaa kana nu dhabsiisuu danda'a. Kanaaf mucaa kana oolchuudhaaf immoo duula kanarratti dammaqame duulli kun maaliif adeemaa jira? Sonaan maal balleessee kan jedhu sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Egaa weellisaan kun weellisaa jabaa fi qaxalee yeroo dhiyoonas uummata Oromootti dabalamaa dhufedha. Egaa weellisaa Sonaa Taakkalaa yeroo darbe kan irratti duulaa ture warra ollaa ta'us amma garuu Oromoo keessaas namoonni hedduun Sonaa Taakkalaa irratti qeeqa gaggeessaa jiru. Egaa qeeqni Sonaa irratti adeemaa jirus weellisaa Sonaa Taakkalaa piroopagaandaa sirba malee yaada uummataa irratti weellisaa sirbuu miti jedhanii qeeqa hamaa irratti gaggeessaati jiru. Egaa yaadonni Sonaan sirba isaa keessatti kaases danuudha. Wanti galaana diimaa hin hafne akkasumas Nuubiyaa, seenaa kuushota Afrikaa, lola saambee akkasumas immoo miila namoo dubbii jabaa dhimma dirree dawaas kaasetu jira. Egaa Sonaa Taakkalaa waa'ee warra booleetiin horteen warra boolee horteen Finfinnee ganamaa warri tufaamunaa eessa dhaqanii har'as ni jiru yookaan immoo warri deemes deebi'uu qabu kan jedhu gaaffii akkasii gaafata. Amma immoo dirree dawaanis gaaffii abbaa biyyummaa Oromoo keessaa gaaffii keessa galee waan jiruuf waa'ee dirree dawaas Oromoon akka gaafatuuf akka itti yaaduuf dhimma kana keessatti tuqeetu jira. Addatti immoo waa'ee laga mormorii fi akkasuma galaana diimaa ajandaa mootummaa yeroo ammaatti waan ta'ee jiru kana walleessaa keessa caqasuun qeeqa hamaa Sonaarra keessummeessiseera. Wanti kun kan Sonaarratti qeeqa geessisaa jiruufis immoo waan ajandaa irratti akkamiin sirbamaa aartistii tokkorraa kun hin eegamu jedhani. Weellisaa Sonaa Taakkalaa yaada irratti sirbuu qaba malee yookaan immoo yaada gartuu tokko weellisaa yeroo jedhan qeequ. Haa ta'uti garuu weellisaa Sonaa Taakkalaa deebii kanaaf gaafa kennu ani siyaasas hin sirbine kan ani weellisee seenaadha jechuudhaan yaada kana yeroo inni qolatu dhagahameera. Haa ta'uti garuu walleessaa kun warra mootummaa biratti hedduu jaalatamaa fi fudhatama guddaa argataa dhufeera. Sirba warra boolees dabalatee inni kunis hedduu dhaggeeffatamaa fi jira. Haa ta'uti garuu bilisummaa namaaf eeguun baay'ee barbaachisaadha. Weellisaan kun yaada irratti isaa sirbuu haala yeroo irratti isaa sirbuu ajandaas haa sirbuu mirga isaatiin mirga isaa eeguun barbaachisaadha. Yoo namatti tole dhaggeeffachuu yoo ta'u baate dhiisuunis ni danda'ama. Haa ta'uti garuu wanti haaluun hin danda'amne weellisaan kun sirbuu akka danda'u uummata kanatti argisiiseera. Tarii mucaan kun reef gara muuziqaatti dhufa waan ta'eef gara fuulduraatti immoo yaada fi qeeqa namoonni irratti kaasaa jiran kanarraa baratee gara yaada sirbuu fi akkaataa sirbittiin sirbamu saayinsii aartii eegee gara fuulduraatti wallee weellisuu danda'a waan ta'eef ammatti garuu itti yaa'anii cabsuu dhagaa itti darbachuun barbaachisaa miti. Gorsuudhaa qeeqa qajeelaa ta'e qeequudhaa malee gadi garagalchuu arrabsuu nama xiqqeessuun kun akka uummataattuu waan nu xiqqeessudha.
Haa ta'uuti garuu weellisaa Sonaa Taakkalaa namoonni kaan haa arrabsanii haa qeeqanii malee gartuu walleessaa jaalatan immoo Sonaa Taakkalaa aartii Oromoo ol guddisee gara Afrikaatti ol kaasetu jira. Warri kaanuu irraa barachuu qabdu jedhu. Haa ta'uuti immoo warri immoo kana qeeqan immoo rakkoon hedduun qe'ee inni irraa dhalatee keessa dabalatee rakkoo danuun Oromiyaa keessa yeroo jirutti rakkoo qe'ee ofii dhiisanii qe'ee biraa barbaacha deemuun kun wallaalummaa fi doofummaadha jedhanii yaada namoonni immoo aartii Oromoo tol guddatee yaadicha tol guddate jedhan immoo bishaanitti yeroo buusan ni mul'ata. Warri sunis immoo mandara keessaa ba'a yeroo jedhanii waan garanaan dubbatames yeroo xiqqeessan ni mul'ata. Haa ta'uuti garuu yaadi kun kan nu araarsuu danda'u aartii muuziqaa fi saayinsii muuziqaadhaan namoonni gadi ba'anii yaada irratti haa kennanii. Haa ta'uuti garuu aartiin Oromoo ammatti akkuma feeteedhaan namni waan barbaade weellisuu yaada barbaade ibsachuu akkasumaan hojjetamaa jira waan ta'eef yeroon itti gulaalamuu fi kun sirrii miti kun sirriidha jedhan sadarkuma sooshaal miidiyaatti malee industiriin aartis jiraatee waan akkasii kana wanti daangessus hin jiru. Gara fuulduraattis yaadi aartiidhaan hojjetamu waan daangeffamuu danda'u miti. Namni martinuu waan isatti dhaga'ame kalaqa qabuun as kalaqee bocee miidhagsee bareechee uummata kanatti baasuu ni danda'a. Kan bituu fi kan bituu dhiisu immoo uummatadha. Sooshaal miidiyaa irratti wal xiqqeessuuf wal cabsuu haa dhaabnuun dhaamsa kiyyadha. Weellisaa Sonaa Taakkalee walleensaa hedduu daawwatamaa fi dhaggeeffatamaa fi jira. Qeeqnis akkumatti fufeetti jira. Egaa kanaan duras sirbisaa danuu akka laalamuu fi viyuunsaa hedduu akka guddatu kan godhan amma miliyoona 30 jala ga'eera. Qeequma haala kanaan irratti deemaa turedha. Isaaf walleensaa ilaalamaatii jira. Warri qeeqxanis itti fufaa yaada qajeelaa ta'e moo yaada karaa poozitiivii ta'e isaafis barreessaa gorsaa jajjabeessaa daawwadhaa fi warri immoo dhaggeeffachuun isinitti hin tolles immoo dhiisaa isiniin jenna. Qophii keenya irraa asuma irratti goolabna. Hanga yoonaa waan nu waliin turtaniif oraa bulaa deebanna. Qubee miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer gochuun dagatinaa isiniin jenna.